Biyya keenya ilaalanii hodhu. Abdee. Hundumaa akka akkasii duukaa galu. Asii achis biyyaa mul'atu kana. Kana bichaa waliin taa'u. Ijoon cinni ilaalaa tola. Cinni silki keessan keessatti tiktookidha. Ijoon cinni katamaa. Akkatti deemgamu kuma argine akkatti nu barara jechuudha. Mukuma biyya argine bakka gaggaba sheer sheer sheer. Iski jira wanni wayii jira bakka birriin haa ba'uuti gurguruu birree jechaadha birrii gaachuu bittamii ta'a. Biyyaansi mana birraa yeroo natti dhaabdee odoo qophamee ta'u xiqqoo ishiin ta'e bareeda beekta. Inni garuu biyyillee biyyuma keenya. Bakka isaan hin barbaadu. Waan mareetti wayyaa achi jechaa jiru natti fakkaata mana sana jechaa jiru. Reefuun si ba'ee. Garuu afaan duudhaadhaan gurra duudhaadhaan an deemee biyya ormaatti dubadhee ijaare. Waaqayyo guddaadha. Fikirii wanta akkam jirtu jirtu fayyuma keessan naguma keessan akkam deeman jireenya mee maal fakkaata? Mee akkam isin godhe hoo as immoo garee hin qorra biyya keenya hin qorra qorra qilleensa bareeda tokko ani fayyuma keessan fayyuma keessan laalaa kaajoo fayyuma kiyyatanii jira makiinaan eeggachaa jira. Yeroo yeroodhaan seenee waan as ilaaluu baadhe waan waggaa tokko sanarraa xalayyee natti fakkaata. Koomentii keessanan laalaa, koomentii keessanan kanan hin dubbisnes immoo ijoollee nan bakka hin baranne ilmoota nan barsiifadha isiniin hin jenne yeroo naa dubbisu. Suura isaa asirran godhaa fi deebii wayii nan deebisaa fi mucaa wayii jechuudha. Ani dhimma isaatiif illee miti. Baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Isinis immoo an jaalattaniif jaalala keessan ibsaadha. Asinii godheefis galata jedhaadha. Isiniin jedha baay'ee tokko hedduu tokko sin jaaladha. Inni dubbisi hin galle an borcitu kun immoo jechuudha. Dura maalidha jedhee olii birra naman baami. Naman baa kottu karaa liibii na gaafadhu eenyutu nyaatee akkamitti nyaatamtee jedhu. Ersuma keetti si nyaattee si tolchee an jettu sun jechuudha. An jettu sun isaanummoo waa'ee haadhatirra godhattaate waan dubartiin beektaa garuu hin beektaa waan dubartii gooftaa kiyya. Waan haati ofii akkam taate akka nama guddistu hin beektaa. Hin beekte dhirsa kiyya na nyaate dhee baaseera ani garuu asirratti siin jedhee sitti madheera. Fikiriin waan ta'u uummata babbareeda kana keessa imimmaan ashaangulliitii kana hunda keessa akkamitti immoo jechaa dhufte seexan dhugaa jechaa dhufte gooftaa kiyya mee libboonaa siif haa kennu laphee godhadhu dura axxarree dubbii tole gubattee si guddiste ta'a haati tee sun inni tiraanis akkasumattan guddifadhadhee tanan ijaarradhee itti galadhee tan kontiraatan kenne beektaa sirriitti ijaaraa ilma biyyaa ilma haati isaa dugdatti na baattee na guddistetu mucaa kana natti fide beektaa. Ilma haati isaa harma tokko hoonee guddanne jechuu dandeechu. Mucaan isa namane malee ani kana ijumaan argaattu isan beeku beektu. Immoo kana ofii kiyyaa dawwalee kanan maalooyii ejjattan galaa gurbaa sareen na nyaattee naa barbaadimee ijaaree naa eegu nama kontiraata naa ijaaru naa barbaade an barbaade dhaqee sana dhabeektu. Ani markaatoo keechaa bubbutaa markaatoo keechaa san natti fakkaanne kaan ilma biyyaatii obboleecha kiyyaa. Mana tokkotti guddannee beetasaba tokkoo jedhee tanani mucaa kanaan naa fide. Naa fidii jedhee dhugaa rabbiitiif jechuudha. Dhugaa nan biyya kanaa bahu mucaa kana natti fidee siyyoo sidhaa namani waan nan ittiin baradhu dhabee nama naa kaffalee na barsiisee dhabeektu. Innaa mucaa kana akkan obboleecha kiyyaatitti waan nan laalufan naa barbaadi. Sirriitti ijaaraa isaa immoo soddaadha isinii galee. Amma dhugumannis naa balleechi jedhee ni hima. Koottuti ammaayyuu jechuudha. Naa dhageechaa sirriitti naa argitaa koottuti irra ejjennee laallaa duratti viidiyoo miti koottu ana birrii ta'e narra jirtus 5000 ta'etus narraa fudhu. Ani miini kuni ani waggaa tokkoo kuni badeedha ati natti fiddeedha birrii kanaan isin dhoowwadhu birrii si yoo sittiin baradhe kootu 5000 ta'etus fudhuuti. Ani fati irra ejjennee intaluma biyyaatti akkana godha. Soddaa keenyaa si balleecha si nyaate soddaa keenya koottu ennee tolii gallee ani fati irra ejjennee laallaa ijji keenya laalee afara du'uun jedheeni. Hin dhufne dhugaa. Naaf hin dawwalle geecherree jedhee naaf hin dawwalle tasfaa asirratti na argita yoo ta'e jechuudha. Ani akka obboleecha kootiitti tallaala. An mucaa kana natti fide jechuudha. Akka koodee kootii olitti tallaala. Akka waan tokkootti tallaala. Kanarraa nan asitti maraadhe obboleettii isaatidha beektu. Siifana biraarra'uu barbaada. Isa odoo naxxaarreen odoo gurra kee keechaa guurii odoon guurratiin anarraba dhuftisaniif jechuudha. Suura keessatti maxxansaa. Kanattan nyaatamuu dhaqa. Malee yookaan na maraadhee namicha kana maraadhee birrii isarratti ergee yookaan samaanaa isarraa qabaadhee miti anna nyaate beektu. Sibiiltoo yoo nan bite an namaatu ittiin hojjeta. Dhakaa makiinaa guddaan buusee amane ka bakka nama amaneetu jechuudha. Makiinaa guddaadhaan nagaa buusee makiinaa xiqqootti naqee raawwate uhaalitti isa boru isinii kaasee isinii erga. Jajallata manaan ol hin qabanne surumaa si jammar jechuudha. Isinii galee hin aaru. Isin fayyaa keessan naa ta'a. Nagaa keessan naa ta'a. Anan ani arge isin hin argina. Siqaayiin ani dabarse isin ana bidda namaa keessatti gubachaa jirtan anichi namaa isin gubaa jiru isin hin argisiisin. Ani boru isin jira. Ani jaarrachuun nadhabu nanas takaakkala. Garuu irraa barattuu ilaata dheen gad isinii lakkise. Hin jajjabaattuu laata warra akka kiyyaatitti nyaatamtanii hin jirtuu ilaata. Jedhee tan gad isinii lakkise isinii galee jabaadhadha. Hin jiraanna ammas immoo jabaadha. Ishi waa'ee koomentii keessanii immoo galatoomaa baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabaja garaa sin hin boorechee fayyaa keessan naa ta'aadha. Hoggaan as seenee koomentii keessan laalu nan jabaadha. Nan jabaadha bakka uummanni kun hundi na wajjin hin jiraadha. Har'a tiktookiin dabalaatuma deema dhugaa rabbiitu jechuudha. Warri na jalatti jiru dabalaa. Amma na jaalala namaan qabaadhe mana kanaaf isin jiru bineensi na nyaataan akkatti na taqabbalan agartanii isin asiin isin na bira asitti immoo mana qorraatti irreen galtu bakka akkanaatti irreetti hin galtu jedhanii akkatti na taqabbalan nama argitan mana godhadhee mana koo keessattuu galaa qabaabalii akka hin beeku nagarreessi gisee shanaffaa moo maal akkana deebi'uu kiyya kaa walumaan qabattu jechuudha. Kana boru soonan hojjedhe nan argadhaa. Taani soonan hojjedhe nan argadhaa isin fayyaa keessan naa ta'aadha. Suura mucattii takkaatan maxxansa. Waa'ee haadhaati immoo sirba immoo waa'ee haadhaa maxxansee viidiyoo isaa keessatti gudaatii dubartiin beeka immoo sana issee si tolchee dhirsa keetti si nyaate issee si tolchee leeba dabar hattuu akkasaatiin leeba akkasaatiin bukunii ta'e isin jedhu laata. Atis akkasitti argadhu dhabi isin jedhu dhabiin garuu anan an argadhe ati hin argatin libboonaa siif haa kennu. Dafqi kee urufatti hin badin laphee siif haa kennu akka saree maraattuu olii gadi kaatu.